Nikeen na durgama amma gamana malee warri keen na durnama amma jabanaaf malee jechuu fi jechi kun warra keen na laallatu warri keen na har'allee warra waliin dhaabatu kunoo ganaa wal beennaan dotii ciisee nageennan baddaalaan gannoo dhoohee goota jalaa gufateef garaa haru gufatee hirqifatee booye Jarri jajjaboon dhumtee jarri jaanoo beeku nuhumaa waliin goonu jaamaa balbala eegu jechuufillee hin jedhu jajjabaa lafa buute jabaa san caalu lamnaan hurrii nambatti buute garuu garaan raafamee hurrii nutti buutullee goota haqaaf dhaabate murtiin rabbii fuutullee eega rabbiin murteessee Eega rabbiin murteessee miilli gootaa gufate eega rabbiin jaalatee dotii nurraa fudhate rabbiin kadhadhaaf malee ani rabbiin hin mormu murtii rabbiin busheessu hafi jennee fi nafu wanni rabbiin murteessu kanaaf maraneen keenna kanaaf himimmaan keenna dotii tura harkisee rabbi harkaa hin fuune garuu seenaa hambisee qabsoo sabaa gabbisee Del malee hin duune faatiin isaa hin buune maddi isaa hin guune dotii kufe hin jedhini dotii turaa hin kufne booya dhuftee hin jedhin ani booyuuf hin dhufne hawduu jiru boonnuuf guutee utuu jiru raankichi goota diraatee du'eef booya hin beeku arsichi Duuti gootaa jira akkansiin beekutti dotii yaadachuu dhufe ittiin dhaadachuun dhufe bakka asiin eegutti lafa Oromoon eegutti gaafa guyyaa kana asii waliin yaafatee gurra gootaa faarfatee sirna gootaa bareechee seenaa gootaa qajeelchee siidaa gootaa dhaabata seenaa gootaa yaadata gaachana gootaa marsee habaraan noo dhiichisa ittiin dhaadata arse ittiin geerara arse seenaa santu hargufee gara Oromoo raase goota santu Oromoo manaa yaase dotii goota Oromoo fi arsii rabbiin badhaase goota kanaan du'e jechuun hin cima kanaaf du'a isaarra bu'aa isaa arsii fi Oromoo maratti hima dotii abbaa barnootaa dotii abbaa dhalootaa dhiira bu'aa barnootaa hunda dursee hubate dhiira fedhii dhalootaa dursuuf aarsaa fudhate odoo Oromoof fiigdu odoo Oromoof dhiigdu miilli kan kee gufate raammata siifaa godhu rabbummaan si fudhate situu miidhaanii malee ilmaan sabaa barsiise situu sabaa guuratee qollee cufan barsiise situu mudhii hidhatee diina gatii dhabsiise situu ufiif gufatee situu ufiif gubatee ifa abdii qabsiise dotii maantisa biyyaa dotii gaaddisa kiyya odaa Oromoo guddaa abbaa Oromoo hundaa Malli kan kee wala sabaa kalma walga'iiti yaadni kee yaada sabaa dirree walta'iiti situ bishaan ta'ee balaa qabbaneessa situ araarfatee Oromoo nageessa dhiira gama hundaan aarsaaf gatii guddaa saba kanaaf baasaa dhufte saba kufaa kaaftee teetii nurraa kufte saba du'aa baaftee teetii du'aan lufte Wayitaatee qabsoo sabaa yaadtee Oromoo fakkifte riqicha taatee Oromoo walitti harkifte goota Oromoof jecha gaara feete bahu laga feete lixu oolmaa farjooma kee lakkaa'ee hin fixu silaa utuu ooltee si oolchuuf hiriirra silaa utuu toltee kumaan si jijjiirra dotii gatii qaalii waan jijjiirruu hin dhabne duuti sun haa baddu ta jijjiirraa hin qabne Malumu yare sila warna goonu dhabne sila si oolfanna si oolchuu dadhabne cabasiif cabne ilmaan keetti obsina madallee sabballee of keessa dhoksina siyaan nus maraan nusi nuura kee fuula kee of biraa dhabneeti nu ilmaan Oromoo hundi ilmaan keeti ilmaan atoomista lubbuu irra si feena ba'aa kee baadhanna daandii kee irra ceena
Tuisiin jirwa faanin qabattee hojii keetuu natti du'a kee dagadhe yoomuu du'a du'aa du'een beeku goonne seenaa kee soorataa jiraata dhaloonne ittiin boonna malee du'e jenneen boonnu oolmaa Oromoo inni du'ee fi gandaan addan qoonnu hudhaan addan qoonnu lagaan addan qoonnu amantiin addan qoonnu. Ergaa isaa hubannee dhaamsa isaa fudhannee dhalootaan jabeessina oolmaa isaa tarreessina seenaa isaa barreessina goota wayita ulfoon ulfinaan guddise kunoo duuti isaa ta'e ulfina nutti uwwise. Akka gootan duraafaa akka dootii duraafaa nama ofiitiif jiraachuun saba ofiitiif jiraachuun du'aa jiroomsi boonsaa. Jiru sabaaf hin taane umrii sabaaf hin taane jirra jechuun lakkoofsa. Akka seenaa hojiin kee wanta malee jabaatu akka du'aaf jiruun kee qormaanee qabaatu nama keetiif nahi saba keetiif ta'i seenaa hojjedhuu darbi bakka jirtu madaali akka jirtu uf laali seenaa keessatti uf arge. Dohiyyoo abbaa biyyaa ati immoo abbaa kiyyaa. Goota haqaaf maqaa fi xurii malee tursiisu gaaddisotii jalatti rabbiin si haa tursiisu. Ulfaadha.